Bisa miti kaji cai rono. Kapsa ya cai ram bar kapsa. Kapso nama godamu kabu modumma dogongorter ta biya balle sair ta ofille dajirta. Fueling the fire. If we continue advocating, preaching hatred, it is going to be a situation where I hope we are not late. I hope we are not late. Because things are changing daily for the worse. Oromo Maltumala Oromo office about the Bisanitivis Malito Kumanetrima. One to Kovan Sobinam Garabai in Walt to Kajar or Raha Kalali or Rahan Romo to Dupatu Oromo the Dwangora Garatoko. Garato ko nama Romoni, garato ko ina jefam, garato ko mo makai sa atin dia jefam, nami gra jefam. Hindu na, sa berarti ni monji bam na nuhati dulam. Sam ko fami di lolli mo Oromia ko fakir sa injiru. Tigray jira, Amara jira, Benishangul jira, Gumuz jira, Kibbages jira, Somali male. Somali mah nagagabdiwa itu. Gubatte agarte. They learn from their terrible lesson, history. Ummanni Somale, yeroo dheeraadhaaf naannoo Somaalee sun naannoo nagaa hin qabne ture. Hanga waggaa afran kanatti garuu naannoo santu nagaa argate. Maaliif gaja qorannoo guddaa gaafataan akka laalutti garuu they learned. Somaalee walii galatti deebi'ee fayyaa jira beektanii. Look at what is happening in Mogadishu. Deebi'anii of jaaraa jiran. Qalbitti deebi'aa jiran. Eliitiin isaanii hubate jechuudha. Kan Itoophiyaa biraa hoo machii haaraa keessa jira. Maraatu haaraa keessa jira. Namni akkamitti ka'ee kaaldamasas nu balleessinu malee akkamitti bada namni hin badu. Kanaafi qalbii odoo horate namni gaarii yaada jechuun qaba. Oromoon dhugaa akka Oromootti gaafii qabna. Akka Oromootti haga qabna. Miidhamneerra. Garuu ibiddi biyya san guututti qabate. Wanni amma mootummaan jennu kaabatti lolli Tigraay akka dhaabatu. Akka na eegalles qabsoofne. Akka dhaabatus qabsoofne. Amma immoo hoggaa sochiitti tokko tokko godhan jajjabeessaa jira. Garuu maal jenne mana Itoophiyaa jedhamu kana kallattii maraan ibiddi itti qabatee jira. Gara tokko dhaamsinee kabiraan ifnan hin ta'u garuma hundaa dhaamsaa jenna. Akka Oromootti illee this applies to us. Ibiddi Oromiyaa qofarraa miti ka dhaabatuu qabu. Biyya guutuurraa dhaabatuu qaba. Maaliif Oromiyaa irraa keessattuu Oromiyaa irraa dhaabatuun qofti gahaa miti. Naannolee kana hundaan saboota kana hundaan gaafilee kakkaan argaa jirtan saba hedduun nu keessa jira ollaa keenya jira. Kanaaf lolli dhaabachuun biyya nagaa deebi'uun Oromiyaa qofa osoo hin ta'in hundaa. Kamu caalaa miidhamee jira biyya san beektanii. Amma biyya saniin namni jenosaayidii ethnic cleansing jedha. Dhuguma saboota dhabamsiifamuuf qarqara irra ga'ee jira biyya san. So bal'ifnee halaallu waan kana. Nurraa ibiddi haadhaamu biyya hundarraa haadhaamu. Hojii dippiloomaasii itti jirra. Carraaqaa jirra. Garuu laaftuu miti. Awurooppaattis asittis waa hedduu yaalaa jirra. Profeesar Legaa Faasfel waa hedduu hojjete. Bakkalanis hojjetaa jira. Waliinis hojjechaa jirra. Biyya keessatti illee dippiloomaasii jira hunda. Sheef gochuu baay'ee yaalaa jirra. Credibility immoo qabna. Paartii lola morme qubaan lakkaaman keessa adda dureen waan jirruuf moral authority qabna nu. Haala biyya saniitti irratti ejjennoo cimaa fudhachuudhaaf. Kanarratti hojjechaa jirra. Waa hunda keessa hin deemnu. Gara Oromoo First moo Itoophiyaa First ka jettu. Let's understand context biyya sanii. Jijjiirama ejjennoo ilaalchatii miti. Itoophiyaan Oromoo Faristii fi Oromoo amma Itoophiyaa Faristii fi amma Oromoo Faristii nu falmisiisaa turte sun hin jirtu warra jaran. The Ethiopia that arrested me and the one that released me are totally different.
Ethiopia fi Oromiyaan bara Oromoo faristiitii fi Itoophiyaan amma dachii samii. Those kind of ideological debates are secondary today. Lolli kun itti fufnaani Itoophiyaa faristii fi Oromoo faristiin leeyarii ta'a. Qabalee faristiin dhufa. Isinitti hima. It's going to be dangerous. Because what is coming is war of all against all. Communal violence, communal war in dhufu deeman isin jechaa jira. Be careful. Let's be very realistic about what is happening. It is not the usual. It's not what it used to be 5 years ago. It's not what it used to be 2 years ago. It is not going to be what it is today. You are going to wish today comes back. If lolli kun dhaabachuu waanna kana serious ta'anii deemuun barbaachisa. I can theorize ni godhee hedduu haasa'uu hin danda'a. Harka isin dhoofsisuu hin danda'a. Oromoo kanaaf qabsaa'aa buleessi kiyya ka Uganda irraa jette Oromoo kanaaf qabsaa'aa. Wallahi Oromoo kanaaf qabsaa'aa jirra. Because we love these people. Waan isin jaalannu dhugaan keessa waan nu mararuufi kijibaan harka isin dhoofsifne. Because we care deeply and we understand the situation. And the situation calls for sober analysis. Yeroon baay'ee sababni duraa darbee fi gaaffiif deebii ture keessi darbee komii guddaatu nurratti ga'ee uummata keenya siyaasni jiru warri nu hordofaa jirtan dhiifama nu godhaa inni kaleessas gaafannee irra deebinee isin gaafannaa gaaffii keessan tarii gaaffilee bakka biraatti ka'aa turan. Deebii kennaa turre wajjin wal fakkaata. Garuu dhiifama isin gaafanneetu gara sagantaa kanaatti baay'ee kana keessaati kan ka'e yaaddoo qabdan irraati waa'ee egeree keenya yaaddoo qabdanidha kan isin gorsa kennitaniittu garuu akkasuma deeman baasaatiin jedhu qabsoon keessanis masinaan hojjechaa jirtaniif isin karuma sana geggeessitu inni biyyatti galuun irra jiru biyyumatti galee qabsaa inni as taa'ee hojjechuun irra jiru immoo as taa'ee hojjechuu ni danda'a jechuudha. Hooggansa yeroo mana hidhaa turtanii qabsoon baay'ee laafee paartii keessanis haa ta'u hooggansi keessan institutionalized hin taane kan jedhu kaastaniitu kana gochuudhaaf paartii bifa biraatiin deebisnee ijaarreerra nuyi akka paartii keenyaatti paartiin kun akka inni Oromoo fakkaatutti ijaarreerra jennee yaadna nuyi nama hundumtuu Oromiyaan bakka hunda jiru hundumtuu keessatti of arga jennee yaadna. Sirriittis bakka bu'iinsa argateera jennee yaadna. Amantaanis yoo ta'e, naannoodhaanis yoo ta'e, umuriidhaanis yoo ta'e, barumsaanis yoo ta'e, waan hundumaatiin yoo ta'e, waan Oromoo fakkaatu tokko ijaarreerra jennee yaadna nuti. Paartii amma ijaarre kana deebisnee ijaarre kana keessatti maanguddoonni duraan hooggansarra turan walakkaan yookaan 50% ammallee isaan matu keessa jira. Persentii 50 immoo haaraatti galchinee jirra. Dargaggoonni warra duraatiin koochi ta'anii muuxannoo argatanii beekumsa argatanii bor akka isaan iddoo qabatanii fi bakka keenya akka isaan qabatanii fi namoota itti mammaknee jirra. Kun warra nuyi itti maknee keessaati warra nu wajjiniin jirus hin jiru biyya keessas hin jiru. Silaatii waltajjii kanarratti dhufanii nu wajjiniin qooda fudhachuu turre ture garuu viizaa sababii dhabaniif hafanii namoonni nu waliin mana hidhaa turan warri akka Booda Janeefaa warri akka Hamzaa Booranaafaa silaatii waltajjii kanarratti nu wajjiniin tuurii kanarratti nu wajjiniin hirmaatuuf turanii garuu viizaa sababii dhabaniif hafanii yeroo biraa dhufanii isaanis akkuma kana sanii wajjiniin wal baru. Hooggansi keenya bifa kanaatiin haarawaa jira. Kanaatiif namoonni dura jiran suutaan bakka gadhiisaa fi akka deeman itti deemaa jirra. Institutionalize gochaa jirra. Isinis immoo namoota biroo wajjiniin hojjechuus bara isiniin jechuudhuma barbaanna. Nuyi hin jirrus yoo ta'e paartiin keenya hin jirrus yoo ta'e namoota biroodhaan illee namoota Oromoof dubbatan namoota Oromoof quuqaman
ofitti qabachuun isaaniin illee madaqfachuun gargaaruun bira dhaabbachuun tumsuun amala keenya akka ta'u isin yaadachiisuu barbaada. Nu qofaa irratti ija keessan hin gatinaa. Namoonni biroon namoonni ka'uu danda'an jiru. Isaaniin bira dhaabbachuun yaada isaanii tumsuunis barbaachisaa ta'uutu irra jira jedhee yaadan. Karaa biraa obboleessi keenya waa'ee mootummaa waraana mootummaa yookaanis immoo ittisa biyyaa kan akkamittiin ilaaltu humna addaa Oromiyaa immoo akkamittiin ilaaltu jedhee nu gaafateera. Raayyaan ittisa biyyaa ofii isaatii bobba'ee ofii isaatii bakka barbaadetti tarkaanfii barbaadu kan fudhatu miti. Isaaniin kan hoogganu hooggana siyaasaati. Kanaatiif isaan waan ajajaman duwwaa hojjetu. Wayi tokko balleessuuf nama ajjeesuudhaaf yookaanis immoo waan biraadhaaf kan bobba'an miti. Isaanis ilmaanuma keenya ijoollee keenyadha. Hojiidha isaaniif ogummaadha. Hojii sana keessa jiru isaan ijaaramanii jiru. Nama isaaniin hoogganu yookaanis immoo hooggansa siyaasaa isaaniif qajeelfama kennu yookaan ajaja kennu. Yoo balleesse malee isaan hojii isaaniirra jiru waan ajajaman hojjetu jechuudha. Kanaaf isaanii wajjin hin jibban qabnu nuyi. Akkas nu godhuu maa kana balleessuun jennu. Waan ajajaman hojjetu isaan. Kan nuti ittiin morminu amma warra hooggansa siyaasaa kennuudha. Warra nama rukuchiisuudha malee warra rukutu sana miti. Isaan hojii isaanii hojjetaa jiru. Kanaaf hooggansa siyaasaa sun akka inni qajeelu barbaanna. Kanaaf isaan irratti qabsoofna. Isaan irratti kan qabsoofnuuf yookaan kan nuyi isaanii morminuufi sababii isaanii jibbinuuf miti. Jibbiif jaalalli kana keessa jiru. Waan qajeelaa yeroo hojjetan isaan tumsinaa isaan bira dhaabbannaan gargaara. Yeroo isaan waan hamaa saba keenya irratti dalagan immoo hin morminaa jala dhaabbannaan balaaleffannaa irratti qabsoofiniinsin. Waggaa 3 dura 4 dura kan nuti goone kanumadha. Gaafa isaan gara aangootti ol ba'an gargaaraa tumsaa bira dhaabbadhaa isiniin jechaa turre. Nus bira dhaabbannee turre. Isinis baay'een keessan bira dhaabbattanii turtan. Adeemsa keessa yeroo isaan adeemsa isaanii jijjiirratan amma immoo deebinee mormuutti kaane jechuudha. Kanaaf kun bifa kanaatiin ilaalamuun isaa gaariidha jennee yaadna. Waa'een humna addaa Oromiyaas kanumadha warra ajajamuudha. Warra ajajamuudha garuu warri ajajan eenyu fa'i isaanii. Yeroo tokko dhuguma bifa baay'ee gara jabinaan guuteen akkaataa isaan itti nama rukutan akkaataa isaan itti nama ajjeesan akkaataa isaan itti nama dararan yeroo laallu dhuguma humna Oromiyaati moo humna addaati kun humna biyya eessaatii dhufeedha maal keessatti kan dhalateedha aadaa akkamii keessatti kan dhalateedha kan nama jechisiisu hin jira. Fakkeenyaatiif mana tokko gube yoo jedhanii yoo gubee uumaa miti garuu gubee yeroo inni bira dhaabbatee sirbu nama gaddisiisa. Akkamittiin ta'a gara jabinni akkasii maal keessaa dhufe? Jibbi kun maal keessaa dhufe? Manni qotee bulaa yeroo gubbatu kun horiin qotee bulaa yeroo saamamu kun yeroo qalamu kun yeroo ormi uffatee fuudhee deemu kun akkamittiin bira dhaabbachuu danda'an isa jedhu nama gaddisiisa. Garuu ammas rakkoon kan jiru ajaja isaarra jira hooggansa siyaasaarra jira isuma jedhudha. Yoo hooggansi siyaasaa sun sirraa sirrooma hundumtuun sirraa jennee yaadna. አንዱ ወንድሜ ደግሞ እዚህ ስለ ማይኖሪቲ ራይትስ ኦሮሚያ ውስጥ ስላሉት መሆኑ ነው ይመስለኛል። እኛ እንደ ኦፌኮ በማይኖሪቲ ላይ ያለን አቋም በጣም ግልጽ ነው። እኛ የኦሮሞን መብት እናስከብራለን ብለን ስንታገል የሌላውን መብት ደግሞ እንገፋለን ብለን አይደለም። እኛ መብታችንን እንደምንፈልግ የሌሎችም እኛ ውስጥ የሚኖሩ ማይኖሪቲዎችም መብታቸው ሊከበር እንደሚገባና የግድ መከበር እንዳለበት እናምናለን። ይሄ ግድ ነው። ወደን የምናደርገው ነገር አይደለም። እኛ የማንም መብት እንዲገፋ የማንም መብት እንዲነካ አንፈልግም። አዳማ ውስጥ ወይም ቢሾፍቱ ወይንም ሌሎች ትላልቅ ከተሞች ውስጥ ዛሬ መብታቸው ምን ያህል ተከብሮ ነው? ለምሳሌ የፈለጉት ትምህርት ቤት ይልካሉ፣ ልጆቻቸውን በፈለጉ ቋንቋ ያስተምራሉ፣ ንግዳቸውን በደንብ ያካሂዳሉ። ማናቸውም ነገር እንደውም አንዳንድ ቦታ ላይ ከሀገሬው ከኦሮሞ ተወላጅ ይልቅ የተሻለ መብት ኖሯቸው እየኖሩ ይገኛሉ።
መብታቸው በተገፈፈ ሰዓት በተነካ ሰዓት መጀመሪያ የምንታገለው እኛ ነን። ይሄ ሊታመን ይገባል። በፍጹም እኛ እዚህ ላይ ድርድር የለንም። የማንም መብት ይገፋ ዘንድ አንሻም፣ አንፈልግም። ይሄ ለፖለቲካ የምናደርገው ነገር ሳይሆን እንደ ኦፌኮ እንደ እምነት እንደ ሃይማኖት የተቀበልነው ነገር ነው። እኛ ይሄ እንዲሆን አንፈልግም፣ የማንም መብት እንዲነካ ማለት ነው። ስለ ቡድን መብትና ስለ ግል መብት የሚባለው ይሄ አይዲዮሎጂ ጉዳይ ነው። እኛ ሁለቱም በአንድነት ሊከበር ይችላል የሚል እምነት ነው ያለን። ከግሩፕ ራይትስ ተነጥሎ አይታይም፣ ወይም ሁለቱም በአንድ ላይ ሊከበር ይችላል የሚል እምነት ነው። ጋፋንሞ ጀዋራ ዴብስ mammaaksan dhukkeen irraa kaastanii wal dhibdee fi Kadir Bulloo jittuu jiru tokko Kadir Bulloo taphataa keenya. Community, advocate for your nationality, speak up, but do it in a manner that does not fuel the situation even worse. Look, we have a very scary situation. A situation where no one will win. My message to the diaspora is continue to advocate. But please advocate for peace, because that country needs peace. It needs just peace. We will regret as a society if we continue. The situation calls for very careful strategizing. Lolli kuni dhaabbachuu baannan Oromoo fi Itoophiyaadhaafis sabaaf sablammootaafis hamaadha. Lolli kun dhaabbachuu qabaa jechuun jaalalummaa qabnuuni. Populizimii cabsi dho'isi daaraa godhi barbadeessi jechuu dandeenya. Akka Gifaa Baloo Profeesar Mararaa jedhu san jechuu dandeenya. Quba takkaan dhaabuu dandeenya. That's not the issue. That would be irresponsible today. That would be dangerous today. Ila nui ibiddi garaa keessan keessa jiru dachaan nu keessa jira. Madaan isin eelu sun dachaan nu eela. Rakkoo miidhaa saba keenyarra ga'u san walakkaa isaa quban qabdan haga nu beeknu. Garuu what is best? What is expected? Hoggansa irraa kan eeggamu haala qabatamaa jiru erga laalame booda rakkoon balaan hamaan kan caalaa kan dhufne maal haa goonu kanaan itti deemaa jirra. Kana nu hubadda akkoo Baqqalaan jee silaa qaata kunne qaata wajjeessan sababumaaf hafne. There is nothing in this world kasaba kanaa fi uummata kanarraa addanu baasu, nothing. We have seen all of it. Rakkoos agarree jirra. Rakkoon feete uummata kanatti akka garagalu nu godhu. Qananis agarree jirra. I have been everywhere. I have been to 100 countries. I have seen luxury. Wanni sagalee laaffifannee dubbannuuf sodaan illee miti. Namni tokko nu doorsisu hin jiru. Lubbuu tuufnee kararra keenyatti hin deemnu. Angoos maalisiin barbaannu haajaarraa hin qabnu. Meebii uummanni biyyaa jiraatu ka barbaade abbaan fedhichirraa taa'u haajaa hin qabnu kanarraa nu. Sanii miti. We care. We care. Haga uummata keenyaa qomsan ta'e ka uummata biraatillee we care about it. Kanaaf kan deemaa jirru. Ka Oromoo raayyaa ittisa biyyaa keessa jiru. Poolisii Oromiyaa keessa jiru. Tiraajediin bara tiraajediin nama saalfachiisu beektu shameful ka ta'e. Itti dhiyaannee beeyna beeytan yemma ijoollee poolisii Oromiyaas ijoollee raayyaa ittisa biyyaas hin beeyna. Loltoota isaan ajajaan socho'u. Hoggansa siyaasaatu nama keenya bakka lamatti baasee wal ficcisiisa. Believe it or not, Oromiyaa keessatti gamaa dhumu kun harki guddaan probably kudhan keessaa sagal ilmaanuma keessan. It's your brother, your sister, your cousin.
terrible, sad, shameful. Kanaaf nuyi waraanni aadaa batu hoggaa jennu, lolli baasu hoggaa jennu, maddi rakkoo kana loltoota jennee namannu, maddi rakkoo kana wal dhibdee siyaasaati. Sirna abbaa irree ijaaruudhaaf hawwuudha. Olaantummaa garee tokko ijaaruu hawwuudha. Isteetiitti fayyadamanii akka oligaarkiidhaan bulchuudhaaf yaaluudha. Sirna haaraa waliigaltee haaraa sabaa sablammootaa fidurra sirna moofaa kaleessaa ummatoonni fincilanii ofirraa buusan deebisuu hawwuudha kana fidi. It unleashed powerful and contradictory messages. Contradiction ummata keessa ture sun akka dhoowwu godhee. Kanaaf nuti maddi rakkoo kanaa hoggansa siyaasaa keessa jira. Hoggansi siyaasaa loltoota walitti erguu dhiisee, wal ficcisiisuu dhiisee waliin taa'ee haa mari'atu ka jennu kanaaf. The question about minority rights is what Bekele said. There will be no country where Oromo will be peaceful, but other ethnic groups will be at war or oppressed. It's impossible. More than ever, the people in that country are interdependent. እኛ የምንፈልጋት ኢትዮጵያ የምንፈልጋት ኦሮሚያ ኢንፋክት የምንፈልጋት ድሙጋ የተወለድኩባት ቀበሌ የኦሮሞ ሕዝብ በማንነቱ ተከብሮ በመረጠው መንግስት የሚተዳደርበት ድሙጋ ውስጥ የሚኖረው ጉራጌ፣ ስልጤ፣ አማራ መብቱ ሳይነካ ከማንኛውም ሰው እኩል ሆኖ ከኖረ ብቻ ነው ድሙጋ ሰላም የምትሆነው። ጀስት ፒስ የምንለው ይሄ ነው። ማጆሪቲ የሆነው በኃይል አፍኖ ማስተዳደር ይችላል። ማይኖሪቲ ኦሮሚያን ተው ድሙጋ የምትባለውን የበሬ ግንባር የምታክል ከተማ ብትወስዳት ጀስት ፒስ ስንል ምንድነው? ሁሉም መብቱ ተከብሮ ሳይበደል ሳይገፋ የሚኖርበት ሀገር ነው መስራት የምፈልገው። ይሄ በኦሮሞ ላይ የሚደረገው ፕሮፓጋንዳ ውሸት ነው። ኦሮሚያ ውስጥ እንደዚህ ያደርጋሉ። አብዛኛው ግድያ የሚደረገው የህዝቡን ስለማጠልሸት ነው። ሁለት አይነት ማይኖሪቲ አለ ኢትዮጵያ ውስጥ። አንክሌቭ እና ስካተርድ የምንለው። አንክሌቭ የምንባለው በአንድ ብሔር በሌላ ብሔር መካከል ሲቀመጥ ወሎ እንዳለው አይነት እሱ ማይኖሪቲ ይሆናል። ስካተርድ የምንለው ደግሞ አለ እንደ አማራ ለምሳሌ በሁሉም ክልል ውስጥ የሚኖር፣ እንደ ጉራጌ በሁሉም ከተማ ውስጥ የሚኖር። ሁለቱም ማይኖሪቲ ሊጠበቅ ይገባል። ይሄን ለመጠበቅ ደግሞ ሀገራዊ ፖለቲካውን ማረጋጋትና ወደ መንገድ መመለስ ያስፈልጋል። ዋናው የማይኖሪቲ ጠንቅ ጦርነቱ ነው። ይሄ ጦርነት ከቀጠለ ግድያ ይቀጥላል። የብሔሮች ቴንሽን እየጨመረ በሄደ ቁጥር የመብት ጥሰት ብቻ ሳይሆን የህዝቦች መተላለቅ ይመጣል። አደራችሁን ጦርነት አቁሙ የምንለው ቁስል እያለብን ስንት ነገር እያወቅን እየተማጸንን ያለነው ከራይት አልፈናል። አሁን ከመብት አልፈናል። ኢትዮጵያ ውስጥ ስለ መብት አይደለም ያለው፣ ስለ መናገር ስለ መስራት አይደለም። የመኖር መብት የለም። በቃ የመኖር ዋስትና የለውም። ህዝቡ ወጥቶ የመግባት ቸርች መስጊድ ሄዶ ጸልዮ የመመለስ ሰርግ ሄዶ የመምጣት ዋስትና የለውም። ኮሌክቲቭ ኢንሴኩሪቲ ተፈጥሯል። መብትማ ቅንጦት ቆይ ነው። የመብት ፖለቲካ እሱ ቅንጦት ሆኗል። ምክንያቱም ሴኩሪቲ ነምበር 1 ሰው በህይወት መኖር መቻል አለበት። ሰው እየተጨፈጨፈ እያለቀ ባለበት ሁኔታ ወደ የግል መብት የቡድን መብት ብለን ለመከራከር ቅንጦት ነው። አሁን ቅድም ወደ የጠየቀኝም ጥያቄ ነው። አብዛኛው የዛሬ 5 ዓመት የምንከራከርባቸው ጉዳዮች ዛሬ ኢረለቨንት ናቸው። አይዲዮሎጂካል የሆኑ ጉዳዮች ኢረለቨንት ናቸው። ይሄ ጦርነት ካልቆመ እኛ ራሱ ኢረለቨንት ነው እየሆነ የምንሄደው። ለዚህ ነው ሰላም ይምጣ የምንለው። ኤጋ ገለቶማ እዱ ሉፋዳ ወን ፖርትላንድ ኢሲንጃለን ከናፊ ደከሰን ዱረ ዳበኔ ዋን ተከተከ ዋን ኮኬ ከሰን ረከቱለ ኤክሰልት ሲኑፊ ወን ዱፍነስ ወጅ መሪያኑፊ ኢሲን ከበኘ ኢሲንጃለና
dhugaa nu biraa qabdu kanaaf dhugaa garaa keenya jirutu nutti himna galatoomaa ulfaadha nagaa nu bulaa.